kennaami. Maaliif keeroo amma tiktookiin guddatee jira bara 2018 miti. Akkamitti sii kennitti moo tiktookuma biraasiif kennamu? Sagaleen kun jira biyya. Ayi muut godhina isaa ture. Jira sifar. Jechuun amma tiktookiin guddatee namni bareenii jira ittiin. Ola adeem. Dhaggeeffadhu ola adeem. Waan abbaa guddatee dhiisee hakuma abbaati. Sinii galee hakuma abbaati. Wanni kan abbaa kanama abbaati. Yoo dhala meeqatti darbe iyyuu kanuma abbaatti deebi'a. Maasalaama. Laakiin keessa rimiti qeerroo bilbila paamsiteerta. Waa dubbadhaa jiran waan kana yeroo hunda asirratti deddeebi'uun kunillee keeruufillee ta'e quuftuuf gaarii miti. Namni wallaahi nama ajandaa ta'uun faayidaa hin qabu. Afaan nama bu'anii. Keeru ese way gaafannee gabaabsina. Way gaafannee keeru ati amma akkaawuntiin naa deebi'u malee maallaqa sii kennaan jiru jettee. Kennaan jiru. Akkaawuntii kiyya naa deebistee nama maallaqa sinan kennaa. Okay. Nummoo gaasheedhaan immoo guddiftee asiin geessee kaatee kenniif jechuun hin dandeenyu. Isin walii galaa bakka lafa taate. Quuftuu moo gaafadhu bakkuma keeruu gaafatte quuftuu yaada sii gaafatte. Hin kennu jetteetti seensila gaafadheeraan. Quuftuudhaanii guddisee asiin gahee ka'ee akkamittan kennaa jetteetti seen. Dhugaa siiti yaa. Haa fudhatu. Maallaqicha fudhatu malee itti dadhabee guddisee asiin gahee ka'ee akkaawuntiin kennu jetteetti. Sana dhuunfaatti keessaa waliin haasa'anii yoo walii galan jarri walii galan. Kana godhi sana godhi ani malee. Adeemsila amma waan tokko bichaan isinitti hima. Yoo tiktookiin kun booddeen irratti deebi'ee an keessa seenee jedhe akka booddee waan tokko hin dubbanne. Maasalaama. Sinii galee wallaahi irratti deebi'ee jennaan ibiddarraan kaa'an. Qeerroo miseenjaraan naa dawwali meesi barbaada. Boodan naa buutu. Tolawuutu godhee jira naa deebisime keessaa ni naasoo no? Dottee jirta bareeda mana kee jalaa nan biloonne yeroo nan dhufee nan biloonne maa. Yaa wallaahi hin biloonne yoo ijoollee. Wallaahi na bilootee jirta maa bilookii kee argeen jira bar. Bilookiidhaan hoo jalaa na argite. Obboleessitii ani wallaahi hin biloonne ijoolleen mooditaraa si bilootee haa ta'e doonno. Qeerroo mooditaroonni biloo kun didan tarii liyoon ichilaal. Sani malee ani maa gochatti bilookama. Ammaan keeruu haasi kana. Maaloo amma qeerroo si mararu rabbiidhi nama biraa miti qeerroo si mararu. Geetaan namni biraa yoo si mararu qeerroo nama mucayyoo sana faana baay'ee rakkateera. Inni si mararu. Mararu keeruun maal ta'e keeruun muka itti fakkaate. No nu mararta obboleessa keenya si jaalannaa nu mararta. Innaa. Garuu bakka jechuun walii galuun immoo waanuma jiru kan dhalli namaa tun yoo waliin galle akkamitti wajjin jiran. Nama kijibu rabbiin illee hin deeggaru osuma naqa qabaate kijiba irratti namni nama deeggaru hin jiru mootummaan illee hin deeggaru. Wanni kijibaa tokko haraam amantaa fedhe. Kijiba irratti namni deeggaramu tokko hin jiru. Ni galee. Wanta akkas gaafata. Onneen na danfa yeroo isin kijibdu na danfa onneen. Turan amma danda'e tiktokii sana keessa deemee jiru tiktokii sana gubii na gochisiisa. Akii gara manattuu mataan nyaatame keeru obboleessa kiyya. Keeru nuti rabadhume. Keeruun dhageessame. Keeruun dhageettu. Mubarak musammaa irra rabdemo. Keeru. والله بالبلة تلعبات يسلي حكومة كيرو ما نبي
sila hundi keessanuu callisanii beekaati callisaa tammoo jiran dubbadha kashaadha. Geeffadhu. Gadda gaafa maakii nama 15,000 irratti gurbaa kanaa wal beektuu jettu hin beeku gurbaa kanaa walumaa hin beeknu gonkumaa. Eenyuan kalaas eenyuan. Gairu. Erga sinan beekne kan maaliin jala deeme aan. Ani wallahi. Gairu. Wannan takamee miyuutii irraa badhee yeroo takka hojii dubbatu. Baddu wanna teenyu tokko taatu hin jiru yoo isin TikTokii koo naa deebifte kenneef yoo isin TikTokii koo naan deebifne wallahi biddanitti qabsiisa malee hin kennu maasalaam maa dubbiitu kun. Gadda yeroo ijoollee wal laatu gaafa sana beeka keeruu jette fayyaan keessa natti duultanii narkaa fuuchuu dandeessu. Isinii galee hin beeku jette nama 15,000 irratti har'aas immoo obboleettii qabdaami. Nuti irraa bahee hojii naasanii. Gara jabaattu sobduu akkasiin qabu. Eenyuun obboleettiin qaba? Ammaan walumaa galatti obboleessa kiyya akka obboleessa kiyya tokkootti wanni si kadhu mucayyoon sin beektu jechuun soba dhugatti dubbatu. Argaa jira viidiyoo waliin taphatan qaama wal beektanii hin beektanii. Ilaa keeroo dhaggeeffadhu. Nama isin hin beeku akkamitti immoo beektaa amansiiftan illee isin akkamitti isin hin beeku dhaatti akkamitti amansiiftan taate. Viidiyoo argaa jirra. Viidiyoo isin akka waliin qalladaa turtan taphataa turtan argaa jirra. Viidiyoo argaa jirra waan ta'eef qaamaan wal beektaniif waliin beeknu irraa hin beeknu. Garuu viidiyoo waliin taphataa turtanii arginee jirra. Dhugaan jirtu kana eenyuyyuu haaluu hin danda'u. Ati ammaan an akka nam tokkootti wanni si kadhu ishee wallaaltus faana wallaalini waan ishee ofirraa baasi. Wallaahi manamma ixaqmaham waa takkallee anis wallaalaadha dhaggeeffadhu kee anis wallaalaadha anis dhaggeessee ishee akkasitti gadda Oromoo 15,000 irratti natti duulchifte akka Oromoon addaatu danda'e lubbuna baasu goosisiiftee turte garuu dhugaan immoo yoo akkam ta'e abbaan fedhe cuqqaaluu hin danda'u sii galee abbaan fedhe an dhugaa jirratti yoo du'e wallaahi jannatan seena dhugaa irratti dubbadhee dhugaa irratti yoo du'e kijibatti Oromoo biraa jaalala argachuu Oromoo biraa fooloo argachuu Oromoo biraa beekamtii argachuu hin fedhu hin barbaadu dhugaalleen haqa hatti achi keessa jirtu mallaqni suni kan isheeti. TikTokii ati kennuufii dandeetta ati ergisuufii dandeetta idoonno sun waan isin lamaan jidduu jiru irraa hin beeknu. TikTokii kan isin harkaa fudhattes erga fudhatte maallaqan sii kenna maallaqa naa kenni hin kennu maallaquma hin kennu naa deebisi bilookii fuute qixximna irratti gootu sagaleen sun isin jira maal taata hin jira sagaleen sun ammaan walumaa galatti obboleessa kiyya maa xiqqoo hawaasa kanallee nama 13,000 weessu dhaggeeffataa jiru kana hawaasuma kanaaf jettee waa'ee ishee tana gabaabsitee mallaqa maqaa isheetiin dhaatee dhufe kana yoo ofirraa baaste TikTok yoo barbaadde beektaa ka amma harka abdu kunuu maashaallah guddaadha fayyadamuu illee dandeessaa akka dubartiidha jala laaluu dhiiftee yoo dhiifte gaariin ta'u. Maaletta keeru? La hin deebisu wanna hin deebisu tokko hin jiru intalli dhugaa jirtu erga isin kijibdee waame kanarratti goote TikTokii kiyya naaf deebiftu nan deebisaaf yoo kanan ta'e gonkuma maasalaama. Tokkuma sila beekaa jadde saayis biin sila namni keessa jiru guutuunu. Mubarak. Hundaafuu. Qeerroo. Hundi isaaniitu beekaa mana ho'ifatuuf as keessa taa'aa jira jechaadha. Qeerroo. Oromoon kamiyyuu akka ajandaan kun cufamu barbaadu beektaa keessattuu feemasonni. Maaliif bootaa ho'aa kana hin jaallatan malee maallaqa mucattii kana. Naga kau berbada, kau dah ada bis bas anjali lah sampai rumah tak ada. Akka kan gona ada bis kat TikTokii ko. TikTokii ko na ada bina akka kan kezi. Ai si finde bisa nyata kau tuka.
Lawaan inni Ati jedhe nyaataa TikTokii bakka 2800 yeroo 2800 hamma 300 geessisa sitti kennaan. ati soba naase dhugaatiin tu haasoftee jennaan waa keen argatta waa keen Wallahi TikTokii sana yoo fudhatte guyyaa borii dhaggeeffadhu maalleqaan yoo fudhatte guyyaa borii sin dhiisu dhaggeeffadhaa guyyaa borii wallahi guyyaa borii qabiriitti na hin ani yoo ta'e immoo nama jechuudha wallahi nama jechuudha yoo ma zimme dhee ma bakka ani sobaa wajjin jiraate malee dhimma dhiiraan qabu walamiyyuu. Yoo barbaade nama waan sabatti dalagee jira moo waan wajjin dalagdee jira abbaatee. Angga nama tokko osoo wajjin qalladee kan bakka akkuma amma diittaa biraa inni qalladee wajjin qalladee kan birii maan irraa qabda ishee yoo barbaadde jechuudha. Oomtu waa sirreessaa deemna maallaqa barbaadda miti. Otoo dhimma maallaqa barbaade maallaqa naaf deebisoo na akka kun dhiisu yoo birii shan taate iyyuu. Qalbii dhiisaati haqa dubbadhaa sadan keessanuu nama meeqasin dhaggeeffataa jiraate jala. Amma rakkoon jiru akka barbaadda yoo ta'e nama yoo maaltu dhufe maallaqa kee keeruu na nyaatu jedhu miti ilaalan. Laa wallahi anyaatu dhiisi anuma guyyaa borii sin dhiisu keeru wallahi qabriitti naa hin. Anyaatu an akka kiyyatti yaada kennataa jira anyaatu itti baa achii addatti taree akka kiyyatti si jedhee woy. Hin kadhatiniin kaa waan hudduu isaa gabbartu hin jiru booma taana dhaabbatuuti yoo maallaqa kun hin ilaa illallah. Tokko maayire beektaa tokko. Kana jaalmarrootu bosonaa baasee nutti erge malee. Warra komentii dhiisaas wallahi keeruu kana jechuudha. Dhulaatu maallaqa kenne. Intala kana jaalmarroo bosonaa baasee TikTok irratti nutti erge. Isayyuu mucaan diina qaba bar diinatti duulan diina qaba bar itti dawwalan lammaas irraa baasee inni siin kenne ammas itti dawwalan mucaan diina qaba bar isayyuu diina jaraa sadhaa taa'u. Oomtu waan haasoftu sirreessi mucaan kun borodoo waa ta'e sababa keetii jedhama zim jedhe. Inni maal itti dawwalamaa ollaree yeroo lammaas inni ifa dubbatu itti dawwalamaa. Inaafaarti jechuudhaaf ammas. Waa'ee naaf miti wallahi. Miira wayii sitti dhaga'amaa raadis. Awwii isa waggaa meeqa amma inni yoo annaaf deebi waan akkasii godhinaa qabu. Akkamitti bilbiluu itti barra akkamitti. Amma qoy maallaqa baafate maallaqa na biraa qabdu fudhachuudhaa fi tiktokii koo naa deebisii jechaaranni. Maal jechuun hin deebisuuf? Tiktokiin kan saamtii bar tiktokii namni dubbisee asiin ga'e kan kooti inni heduu yeellau. Keeru. Amma miti irraa ka'e dubbadhu maallaqa on deebistamu on deebistu bas. Miti irraa Keeru. Maallaqa on deebistamu on deebistu. Miyuutii irra jirtaa? Miyuutii irratti qabeessa. Aleeks gaafiin qabaan. Kunoola miidiyaa wala jalaa baafame guddisi ilaali. Atumti dhugaa dubbattanii dhugaa keessanii naan damtaa tokko irraan qabuun. Sinii galee ilaalaa kunoola eessa akkatti jalaa baafamee jala galfamee jiru.